Fi amala hamaa. Yoo amalli bareedaan jiraate, ilmi namaa nagaa wajjin jiraate. Yoo amalli hamaan jiraate, ilmi namaa addaani faca'aa jechuun irraa yaasoyne jechuudha. Haa ta'u, amalli kun odoon nama biyya jaaruudhaa fi biyya diiguu keessa qooda guddaa qabu, akkasumatti islaaminaa keessatti amala tolfachuu fi amala hammaachuunis islaaminaa keessatti qooda guddaa qaba jechuudha. Islaaminaa keessatti amantiin namtichaa guutamuudhaa fi hir'achuu keessatti amalli ilma namaa kun qooda guddaa qaba. Kanaaf Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dura lubbuufiitiin jalqabe. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: اللهم حسن خلقي كما أحسنت خلقي. يا رب، amala kiyya naa tolchi akka uumaa tiyya na bareechitetti, akka uumaa qaamaa tana na bareechitetti. Yaa Rabbi, amala kiyyaa ka keessaa naa tolchi. Ilmi namaa kun bakka lamarraa walin dhufa. Takka duuba je'aniin, qaama duubaa kanaan, qaama jedhamu ka duuba mul'atu kanaan. Tokko kan mul'annee jira, keessa kaju. Keessa sanii amala jenna. Xabi'aa keessaa ta jirtu san amala jennaan. Kun qaama jaaramee, jaarmaa qaamaa ka duubaati jechuudha. Duubaa fi keessa jedhama ilmi namaa. Tanaaf nabiyyiin lachuuttuu kadhate: اللهم حسن خلقي. Yaa Rabbi, keessa kiyya, xabi'aa tiyya ta keessaa san naa tolchi, كما أحسنت خلقي. Akka uumaa zaahiraa kana na tolchitetti, uumaa zaahiraa na tolchitetti, yaa Rabbi, keessa kiyyaan naa tolchi jee itti kadhate. Akkaan nama muslimaatiif amala tolfachuun akkaan yaachise jechuudha. Akkasuma du'aayii biraa keessatti: اللهم اهدني لأحسن الأخلاق. Yaa Rabbi, amala gaariidhatti na qajeelchi. اللهم اهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت. Yaa Rabbi, babbareedaa amalaan na qajeelchi. لا يهدي, namni nama qajeelchu hin jiru, لأحسنها, babbareedaa amalaat, إلا أنت, si malee. Si qofaan namaa kenna malee namni biroo namaa kennuu hin danda'u jechuudha. Amala gaarii Rabbi qofaan namaa kenna. Ilmi namaa kun amala gaariidhaa fi hamaadhaanis hin dhalatu. Guyyaa keessaa carraaqamee itti dhufa jechuudha. Amalli gaariin amala gaarii carraaqatee abbaaf fidate. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam akka jedhan guyyaa tokko: أنا ضامن, ani waasinnatii fudhataadha, لمن حسن خلقه ببيت في ربض الجنة. Mana walakkaa jannataatti jiru, ka caffee jannataa jiru saniin san hirkatta jechuudhaani waasinnatii fudhadha. Eenyuuf? لمن حسن خلقه, nama amala isaa dirqiin if tolche jechuudha. Dirqiin, sabriin malee hin tolu, ni carraaqama jechuudha. Amalli waliin hin dhalatan. Sanii Rabbumaa amala gaarii kenneefi kanaas akkasiin amala gaarii abbaan carraaqatee abbaaf fidata. Akka hojii gaariidhaan abbaan faarfamutti amala gaariis abbaaf fidata. Amala hamaas abbumaatuuf itti fidaa jechuudha. Sababaadha qaba. Amalli hamaanis karaa si dhufuun qaba, amalli gaariinis karaa si dhufuun qaba. Amalli gaariin nama gaggaarii irraa amala gaarii as carraaqachuu dandeessa. Amala hamaa nama hamaa saahibumaan amala hamaa namarraa carraaqachuu dandeessa. Kanaaf Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nama muslimaa hunda nama hamaa saahibuurraa eeggadhaadhaa je'eetirraa baqachiisa. Namni nama hamaadhaan wajjiin taa'u akka nama ibidda buufaa afuufuu wajjiin taa'uuti. Amalli isaa duraa qaqqaawee hammaata. Ni ajaa'aa. Namni immoo nama gaariidhaan wajjiin deemu, akka nama gaarii saahibu, akka nama shittoo gurguruu wajjiin deemuuti. Namtichi shittoo gurguru yookaan harka isaa tuyxee urgaarraa fudhatta, yookaan immoo isuma deemu kana irrallee fudhachuu baattu, zaatuma isaarraa urgaan si geessi, yookaan immoo irraa bitattaa jedhe. Nama gaariirraa amala gaariidha kasabatta, as carraaqatta. Nama hamaarraa amala hamaadharraa carraaqatta. Amalli ni carraaqamee, waan carraaqamee galfamu tokko jechuudha. Ilmi namaa Rabbiin beekumsaanis ka beekumsaa wajjin dhalachiisees hin jiru. Amala gaariidhaan wajjiin kan dhalachiisees hin jiru. Maali malee? Ni kassabama jechuudha. Wallaahu akhrajakum min buxuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'a. Waan babbareedduun hundi ilmi namaa asirratti tolfama jechuudha. Akka sibiilli warshaa seenee warshaa keessatti tolfamee waan bareedduu takka tahee as bahutti, ilmi namaatiis ni carraaqameeti, namaatu dalagee, jiha namaatiin dalagameeti as baha jechuudha. Caalimni dalagameeti caalima ta'a malee aalima tahee hin dhalatamu. Muhandisni, namtichi waa beekumsa ogummaa waa diriirsuudhaa qabu, ka ogummaa dachii mituruudhaa qabu hundi, kammoo mana ijaaruudhaa hundi ni dalagame malee muhandisummaadhaan wajjin hin dhalan. Ilmi namaa kun carraaqameen nama ta'a jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam amantii nuun dhufe tana, nutti hin dhufe tana keessatti amala gaariidhatti kan yaaddan. Hattaa jacalahu, hamma amala gaarii kana godhutti, hattaa rabaxa bayna alkhuluqi alhasan, jidduu amala gaariidhaatii fi iimaana hamma walitti hidhutti, amala gaarii fi iimaanni tokko jee hamma walitti hidhutti, namticha amala gaarii qabuutu iimaana qabaa hamma jiru takkatti, aqiidaa amantiidhaa fi amala gaarii walitti hidhee jechuudha jabeenyarra. فقال صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا، irra guutuun mu'mintoota jihaa iimaanaatiin، أحسنهم خلقا، nama jihaa amalaatiin gaari'iitu iimaanaan irra guutuudha. Quba qabaadhaa, ha amalli gaariin, namtichi tokko amalli isaa gaarii taanaan, دليل على كمال الإيمان، iimaanni namtichaa guutuudha jechuu si garsiisa jechuudha. Iimaanni isaa irruudhaa miti, iimaanni isaa guutuu jechuu si garsiisa. Amalli isaa hammaachuun, wanni hamtuun hundi afaan isaa irraa bahuun, namaa wajjin jiraachuu dadhabuun namtichaa دليل على نقصان الإيمان، iimaanni isaa irruudha, namtichi amantumaan guuttanne jechuudha. Kanarra qajeelcha. Tanaaf sadarkaa guddoodha qaba jechuudha amalli kun. Amala fi tolfachuun islaaminaa keessa sadarkaa guddoodha qaba. Tanaaf nabiyyiin alayhi salaatu salaami hoggaa mana keessa jiru, hoggaa hawaasa keessa bobba'u, amala isaatti yaadamu. Kan itti yaadamu mana keessatti، فكان يخدم أهله، warra isaati kaddama. Mana keessa hoggaa jiru imaana isaa guuttachuudhaaf jecha amala mana keessatti hin hammaatu. Warri manaa sodaadhaa isa biratti hin hasaasu jechuudha. Isa biratti hin hasaasu. Dhiiroo odoonumarraa yookaan nurraa deeme yookaan ja'anii isaa jecha harka maratanii dhaabbatan. Mana keessatti kaanii akkaan warri isaa raahaa godhee wajjin jiraata jechuudha. Mana keessatti raahaadhaan wajjin jiraatan. ماذا كان يصنع صلى الله عليه وسلم في بيته؟ Mana isaa keessa rasuulli maal dalaga ja'anii gaafannaan، فقالت عائشة: كان في مهنة أهله خدمة، warra isaa keessattaa warra isaati khaddamaa mana keessatti. Akkasumas hogguu dubbatu kaadimmanii wajjis qaceelfama ummata isaatti hoggaa kennu hoggaa gaafatan، كم نعفو للخادم يا رسول الله؟ Yaa ergaa rabbii, akka hangam takka sarraatanyaa yookaan kuulii nu bira dalay tanutti balleessiteef faraqaa meeqamee, hangam takka faraqaa meeqarra dabarra jennaan، فقال: أعفو لهم 70 مرة، taraa 70 guyyatti irra dabraadhaaf, taraa 70 guyyatti, taraa 70 dhiifama godhaadhaaf. Mee eenyuutu guyyaa tokko keessatti taraa 70 waa balleessa? Hin jiru jechuudha. Matumaanuun qabinaa jechuudha. Amaluma toluudhaan jiraadhaadha zalaalawuma. Tanaaf wanni barbaachisu ummata muslimaa irratti tokko ta'ee wajjin jiraachuuf, wajjin deemuuf, amantii tana utubee jabeessuuf amala toluudhaatu barbaachisa. Amala hammaachuun. Akkuma kalee dubbannetti sillee maqaa balleeysiteet atilleen gurri kee badee darajaa dhabdee biytilleen sababaa teetiin baddi. Amala toluun waan jabdu, waan laaftuudhaa miti. Iimaanaa fi inni addaan bahee hin laalamu. Meeshaa tokko jabaa gararree jannataatiin bitatan. Meeshaa jabaa gararree jannataatiin bitatan. Ka magaalaa Rabbii keessa gatii guddoo qabu. Inna al-mar'a la yudriku darajata as-saa'imi al-qaa'im bi husni khuluqi. Ilmi namaa Darajaa namtichas guyyaa soomanaan oolee halkan dhaabbata'aa buluutti ni dhaqqaba, amala isaa toluudhaa ni dhaqqabaanii. Kanuma soomana, soomana sunnaadhaatiin guyyaan oolin, kan halkanillee hin dhaabbatin, yoo amalli isaa tole dara sadarkaa namticha saniitti hin gaya. Sawaaba akka namtichi sun argatuuti argata. Amala toluun magaalaa Rabbii keessa gatii guddoodha qabdi. Namni gariin akkam seeya? Amala hammaachuun qaroomina seeya. Laa, akkasii miti. Amala hammaachuun qaroominaa miti. Amala hammaachuun hammaachuma san taati. Balleessuma san taati. Waa hunda balleessu. Sanuma taati malee amala hammaachuun qaroominaa miti. Jaynummaadhaasii miti. Karaa amala hammaachuudhaatiin jaynummaan namaan dhuftu qaroominninis namaan dhufu. Yoo dhufe wal facaasuu qofaa dhufa jecha hammeenya amalaati. Wal facaasuu qofaa dhufa. Wal jibbanii addaan bahuu qofaatu dhufa jechuudha. Bineensi odooti silaa amala toluu kana keessa faayidaa waan jiru beeke silaa mataa wali qabatee tokkummaa uummatee tokkummaa saniin ilma namaa kana ka guyyaa dachii irra faca'ee guyyaa kana rizqii barbaaddata isa dhoorke silaa ofirraa yaasaa jedhan. Hin beeksifne egaa aqliin qabu. Haywaanni aqliin qabu. Tanaaf jecha Rabbiin san hin beeksisin. Tanaaf ilmi namaa amala toluun walitti mataa nama qabachiif amala hammaachuun addaan nama yaa. Amala amalli ilma namaarraa tolu utubaaleen amala kanaa tokko tokko irraa dubbanna inshaa Allah. Suni maali? Dhugaa dubbachuu. Amalli ilma namaarraa utubaan amalli heddu amala wanni keessa bareeffatan waa heddu. Sanirraa tokko dhugaa dubbachuu. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam ilma namaa kana dhugaa dubbachuudhatti yaame. Faqaala nabiyyu alayhi salaatu wassalaam alaykum bisidq. Dhuguma haasawa. Fa inna sidqa yahdii ila albirri. Dhugaa dubbachuun kun kheyriidha lafa guuta. Kheyrii nama keessa guuta. Nama kanaaf wal amantii fida. Akka namni kun wal amanee, wal jaalatee, wal maxxanfatee wajjin jiraatu nama godha. Dhugaa dubbadhaa. فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة خيرين dhugaan lafa guutu sun jannata namaa bita meeshaa jannataan bitu rabbi magaalaa rabbii gurguratanii jannataan bitatanii namaa tahaa jechuudha. Dhugaan dhugaan ni gurgurama magaalaatti gurguramu qaba magaalaa rabbiitti gurgurama jechuudha dhugaan. Tanaaf meeshaa namni jannataan bitatu sanirraayi tokko. Ummanni keenya aadatti warri amantiin qabatiniis namni hundi dhuga barbaada jira. Namuu dhugaadha barbaadu jira. Maaliif dhugaa barbaadurraa addunyaan har'a jirtu tun dhuga barbaanna kijibni akka nurraa hafu jedhanii lubbuu namaa akka alaakamtu godhanii Jidduu meeshaa gamaa gamanaa ibidda walitti deemu idduu dhaabbadhaa oduu dhuga'aa takka nuu fida'aa ja'anii ummata gaazexanyoota bobbaasan. Maallaqa kennaniifi maaliif dhugaa barbaadu. Addunyaan tun dhugaa haa taatuu kijibaan akkan guutamne namni halaala ejjee kun akkana ta'e kun akkana ta'een akkan jiraan ja'aniiti. Aadaa ummata keenyaa keessa waan takkaa jira. Dhugaa qaroommachuu jabeessuu keessatti ummanni keenya kun ka afaan keenya dubbatu kun maal jedhan dhiirti xurii baatiidhaan qabduu jedhan dhiirti heeydoytuu jedhan heeydiin dhiiraa kijibaa jedhan jechuudha. Eeydiin dhiiraa kijibaa jedhan safuu isaan qaban laal. Qaanii. Kijibni akkaani qaanii ummata keenya keessa qaanii ture. Kijiba hin beekan. Hin beekan. Bakka qarqara qarqara kijiba nama biraa seenee malee aslumattuu kijiba hin beekan. Kanarratti ragaan Ummanni manuun dura kotokon ka ummanni achirraa kaabarraa gadi bobba'e ka TPLF ka dhiyoo tana dhufee kotokun waan takka tan ja'anii kutanii jira. Ummanni kun dhugaa malee hin beeku. Meeshaa bakkatti awwaalan yoo dhugaan gaafattan isaanuu ni himanii. Dhugaadhaan mee himaa ja'aatii gaafadha'aa ja'anii. Gad teeysisaniiti meeshaa awwaalame dhugaan meeshaan sun ni jira mee dhugaa saniin mee himi jennaan ee ni jira je'een. Nuuf beekan jechuu kiyya. Amma kun ragaa maali? Ragaa dhugaa dubbachuu keenyaati jechuu. Aadaadhaaf dhugaa dubbachuu nuti aadaa qabaachuu keenyaati. Kijiba hin qabnu. Kijiba hin beeknus aadaafis hin beeknu amantiifis hin qabnu. Tanaaf amalli kijibaa kan namni biraa nu qabsiise nurraa hafuudha qaba. Keenyaa miti. Manguddoon teenyaas hin qabdu. Amantiin teenyaas hin qabdu. Amalli kijibaa kuni safuudha nu keessatti. Kuni nurraa hafuudha qaba. Namni jalaa ol deemu Kaarra xixiqqaan jalaa ol deemu kun seenaa abbaa keetii, seenaa abboowwanii yoo wallaalan seenuma seenaa abbaa keetiin tahin san keessa ciiftoo haqqisaa namni haqqise keessa odootuma teessuu achitti seenaa teetiis wallaaltee xiqqaattee haftaa jechuudha. Kuni kijibni akka dubbannutti amala sheeyxanaati, meeshaa sheeyxanaati, meeshaa sheeyxaanni namaan xiqqeessu hoggu hunda. Akka jaan xiqqeenya dhugaa dhabuu irraa, xiqqeenya kijibaa irraa, kijibni nama xiqqeessu irraa matummaan hogguu kijibni tokko mul'ate wallee abaluu je'e ja'anii dhugaallee dubbatu kijibni ambaa hundi garuma kee deebi'a. Nama immoo kijiba nama kijiba dubbatu kijibni hundi gara kee deema. Nama dhugaa dubbatu hoo tasaallee ta'uu baattu dhugaalleen boo'allee dhugaan abaluutu akkas jee jedhanii dhugaan gara abaluu sanii deebiti jechuudha. Xiqqeenya irraa kunuu namaaf gahe obboleeyyan kiyya wanni barbaachisu amantii bareedduu qabna. Aadaa bareedduu qabna ammaas. Aadaa fi irruma du'an malee bareedduu taanaan diiniin wal taanaan jabeeyfatteetuma magarsitee hanga dandeeysutti yoo biyya wal sii geeyses geeysi. Yoo biyya odoon wal siin gahin ati biraa duutees kara dhiiftee duutees ati uzriidha qabda waa takka rakkoon qabdu odoo kheyrii takka karaa niin oofa jettee deemtuutu karatti Ajalli kee irraa si qabe. Wanni si barbaachisu maal? Yoggu hunda kheyriin akka magartu yaadu. Sharriin akka duutu yaadu. Ilmi namaa kun akka sadarkaa harkatu yaadu. Akka ilmi namaa kun kufina sheyxaanni keessatti kaan achi kuffisee, kaan achi kuffisee, kaan achi kuffisee. Laal, qatiilu ibliis jedhanii jira. Qatiilu ibliis jedhanii nama ibliis gatee karaarra bubuusee Makiinuma deemtu ta kheyrii hun kanarraayis achi buusee achi ciisa kun kunis achi odoo if duuba deebinee achi laaluu dandeenye. Saboo abaluu fi abalu ahaa. Sa abaluu fi abaluun nuti if biraa dhabnu kun saboo edaa abalu bakka sani kufee edaa achi ciisa corroqa san keessatti hafee abalu jennee odoo ijji teenya if duuba nu laaluu dandeeyse bakka abalutti kufee corroqa keessa ciisuus arkuu dandeenya. Tanaaf hanga dandeenyutti wal guddisu qabna, wal ol harkisuudha qabna, kheyriidhatti wal yaamuudha qabna, walii dawaa ta'uu qabna. Namni lamuma tokko dhukkuba kan ummataaf dhukkuba ta'u, tokko kammoo ummataaf dawaa ta'u jechuudha. Nama ummataaf dawaa ta'u san ta'uu qabna malee, ka dawaa ummata godhu ta'uu qabna malee, ka ummatatti ka ummataaf dhukkuba raabsu ta'uu hin qabnu. Warra walumaanuu kheyrii wal qaceelchee dawaa walii tahee waliin guddatee bakka gahe Rabbiin nu haa godhu. Hamtuu Rabbiin nurraa haa deebisu. Khayrii Rabbiin waliin nu haa qabu. Xiqqeenyaas Rabbi nurraa haa kaasu. Rabbi xiqqeenya nurraa haa kaasu. Rabbiin guddina nu haa fidu. Rabbiin guddina nu haa fidu. Waan namni guddatuun saniis Rabbi nutti haa uwwisu. Rabbi nutti haa uwwisu. Faraqaan ammaa teenya. Namuu qorii arraabee biraa yaa'eeti qoriin teenyaa itti raphameeti. Warratti nyaatu Rabbi nu haa godhu. Warra harka kaayee irraa nyaatu Rabbi nu haa godhu. Mana hundatti Rabbi nu haa naqu. Hiyyumaas Rabbi nurraa haa kaasu. Duruma bakka nu haa buusu. Wallaalaas Rabbi nurraa haa kaasu. Rabbiin gartee beekumsa Rabbiin bakka nu haa buusu. Soomana keenyaas Rabbiin nurraa haa qeebalu. Ummata wal tahee wal jaalatee waliin gammadee duniyaa tana hanga hafe fixe Rabbiin nu haa godhu. Warra fooqii ijaarratee bakkayyutti biyya fiitiis harka galfatee angoodhaas qabatee jiraate Rabbiin nu haa godhu. Harka keenya Rabbi haa deebisu. Rabbi nu harka haa kaasu. Itti nu haa gammachiisu. Ukkaamama Rabbi nurraa haa kaasu. Warra halaala amammootee qorii isaa arraabee teenyetti amammootus dhagaa Rabbi afaan haa buusu. Rabbi dhagaa afaan haa buusu. Teenyaatii faraqaan teenyaa namuu qorii arraabee biraa yaa'e. Teenya Rabbiin gartee teenya Rabbi nu haa godhu. Rabbiin nutti haa galchu. Rabbiin gartee nu haa gammachiisu. Rabbi nu haa gammachiisu. Rabbi subhaana Rabbi.